Isiin dhala akka tiyyaati naaf isiin wal faamnaa ani isiin kana goote jeetillee hin sodaadhu naaf isiin dhala akka waliiti harkaan dhuftus if biraan jiraanii afaaniin dhuftus biraan jiraan. Gooti kun akkaan daranaa abdi sharafu na gooteemiyu an nama if duba deebi'ullee miti isiin kana goote jee nama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota duniyaatti boorree taatan jirra jirtu isin jechaa jirra salaamtaa ta'e bakka jirtutti isinaa salaamtuu jechaa nageenaa qabdan nagayaan isinii qaba eessa baddee turte jechuun keessan isin oolamu akkuma waliin beeknutti haala yeroo waa'ee haala biyya namaa kanaatti qishoo nama tursiisa waan adda addaati yaani mashguula guyyaa dalagaa irraan oolaa zaa malee hin galaa taanaati kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya nagayaan isinii qaba akka nageenaa qabdan abdiin isinirraa qaba arra duniyaan maal dhuftee maal jechuu deemti jechuun keessan isin oolamu kiyyaa ni beeytanii kiyyaa yoo jiraatee akka nama hin jirreetti yoo laalan irra wayyaa tokkootu as gubbaan arrabsu jira najjaashtuub ni beeytanii Ka yaamuudhaaf hin tolle. Ka yoo dhaabbatellee dhaabbina hin tolle. Isa santu na arrabsu jira. Waan narraa qabu Allahu alam. Waan narraa qabu waan narraa fadhu ani hin beekne. Duniyaa waan maal maal akka isa goote ani hin beeku daawwattoota kiyya. Ol beetiin dheengadda akka itti hoywaatus agartan. Akka itti hoywaatu fuula keessan durattiin fuula daawwattoota kaameraa naa maraa jeetiin woywaachisee qilleensa irratti isa gadhiise. Akka inni ganaa waa'ee kiyya hin dubbanne na jala hin dalayne je'ee gad dhiise. Takkanati kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya akka godhatu arkan dhalaanin irraa daleeysisaa, dhalaanin tumsiisaa, miciyyoo ammaan irratti yoon Abdii fi miciyyoon walitti hin finne ani Najjaashii mitii je'eeti naaf tarshachuu jiraa jechuu. Ani walaa miciyoo irraa sodaa hin qabu walaa Najjaash irraa sodaa hin qabu. Mush dhalaa naa fiduu dhiisi Najjaash na dhaga'i. Dhalaa naa fiduu dhiisi ati ka fayyaan kun Ati silaa ka dhiira ifiin ji'u maqaa dhiiraatiin deemu kun akkasittiin ifirraan naanneessee ani duniyaan ta ati gartu tun qalloon tun garteemi ifirraan naanneessee si darba. Anummaan ta ati laaltee gartu kan dhalaa hin fidin ati ka dhiiraa konnaaf. Ati ka dhiiraa anaaf kottu anuu barbaada keetiin qaba. Dheengadda xiqisho dhiiraa biyya ambaa keessatti biyya arabaa keessa jirra dhalaan dhiiratti nu taaltu jeetiin xiqisho sirraa qaanfadhe ati sanii sodaa seeti. An xiqishoo biyya namaati dhiira teenyaati harkatti ol hin kaasu jeetiin xiqishoo sirraa gaanfadhe malee siin da'asa silaa. Ani siin da'asa silaa. Yaa lambaa gaasa fixe. Yoon an duniyaan an najjaash an warafa sillaaqin warafa sillaaqin ani duniyaa miti. Dheengadde waywaatteetiin boochee ilma dhiiraa hin boochisan jee si dhiise. Tamaam. Arra san wallaalteetii ol baatee duniyaa maqaa xuyxee abdi yoon hin fuusisin jetti siif himciyoon saniis tiyya ati afaan kee wali qabattee waa'ee jaarsa kiyyaa gad buusta moo gad hin buustu. Yoo lubbuu tee feete amma durallee sittiin himu jira. Ilma adeera keetittillee obboleessa keetittillee himeetiin jira. Ganaa sittiin deebituu maqaa yoo isiin si kaafte jeeti taaddiida walii kaannee kunne. If kabajju taate if kabajju if kabajje if kabajuu baatte taanaan ani keessa hin jiru kana booda. If kabajuu baatte taanaan keessa hin jiru. Taa'i nagaa yoo teesse taa'i. Ani nan beeytu duniyaa. Xiqqisho waan akkana sirraa tureef hin qabaataa hin jarjarfatini. Hin jarjarfatin. Nama keessanittis siimeetiin obboleeyyan keetittis siimee yoo nama ka qabaattu nama ka qabaattu taate nama keessan ka kabajju taate sirraa dalaga jeetiin malee mush sodaa teetiifii miti sii tana keessaafuu si yoo ifiifuu hin jirtu tamaam ifiifuu hin jirtu nama harka duutaa jeetiin xiqqisho sirraa qusachuu jira ati duniyaan humaa naan gootu jetteeti kiyyaa ruurii sanii hojii ol baatee jettaa kiyyaa ruurrii waan hin jirre sanii jecha Jaarsa hin kabajju yoo jaarsa irratti duniyaan fuusin michi akkaan si kabaju barbaadde akkam akka taatu akkam akka sii taatu barbaadde duniyaan. Duniyaa irraa maal dhabdeeti akkam akka sii taatu barbaadde maqaa duniyaa qilleensa irratti ol baatee dhooyta. Haa Yoon an Najjaash an sirraa hin kafalle ani duniyaa miti almuhim. Jecha amma jette san gartee intala san cinaa teessee hin irraanfatin. Maqaa dhiiraa qabda malee ati dhiiraa miti bar. Dhiiraa miti dhiirtii yoom nadhooti cinaa teessee akkas godhatti. Maqaa dhiiraa qabaattee ati dhiiraa miti. Silaa dhala sin kaaka keetii kun maqaa dhalaatiinuu yaamuudhaaf hin tolu. Dhiira dhiisi maqaa dhalaatiinuu yaamuudhaaf hin tolu. Maqaa duniyaa lafa kaayi. An dhalaan dhalaan na tumtus hin jirtu. Ani na kabajaa namaatiin qaba malee mush dhalaati deddeemtuun dhiisiti si ka dhiiraa sana akkasittiin mataa gubbaan naanneeffadhee akkasi furgoodha akkam si ka maqaa dhiiraa qabatee deemu san yaa leeydaa. Yaa leeydaa yoon sirraan kafalin nyaattu nyaanne. Waa'ee jaarsa kiyyaatii fi waa'ee kiyya lafa kaa isin dakaluu sin naqu. Sin dakaluu sin naqu waa'ee jaarsa kiyyaatii fi waa'ee kiyya. Waan hin nyaanneef hin gubatin. Jaarsan siin kabaju duniyaan. Jaarsa kiyya kabajuu baadhu siin kabaja. Kabajaa akkaan jaarsa kiyyaa dhabe akkamitti garteeti? Akkaan jaarsa kiyyaa kabajaa dhabe akkamitti garte? Bilaashin lafatti nafin. Xurxuura bilaashitti lafatti nafin. Tokkoffaa irratti. Inni nu ol beenan xuu na qoxxoqotti hin jiru ati maaltu si dubbise? Maaltu si dubbise? Siifi intala maaltu kana muka isin keessaa muree xilxilxilxil isin godhe? Siifi intalti wajjin akka as gubbaa lallabdan san. Maaltu akkasitti niin heerumaani, niin jaaladhaani, dhugaan godhaani, ehee. Isin har'a magaalaa seentanii duniyaan amata meeqa isin dura magaalaa seente? Bishaan isin har'a dhugu jirtu kun amata meeqa isin dura dhuyde? Waan isin hin galinii jira malee maayiibii hunda isin ganaa barsiisuufuu ganaa barsiisota meeqa feetan siifi micoon sanuu. Barnoota feetan ganaa waa meeqa isinii galchanii akkatti haasa'uun baruufu. Akkatti haasa'uuniif akkatti dubbatan baruufu ganaa barnoota feetan. Kollejjiin isin irraa baatan kollejjii nama hin baratin irraa baatan malee silaa kollejjii nama baratee irraa baatanii akkana dubbii hin bocoltan. Dubbii hin beektan. Namni dubbii beeku ol bee miidiyaa irratti haa dubbatu. Namni dubbii hin beekne garteemi firraa haa taa'u. Namni miidiyaatis kopha jira. Namni dubbiidhaatis kopha jira. Ka miidiyaaf ta'u ka haasawa beeku ka akkatti haasa'u beekuututu ol bee miidiyaa irratti haasa'u. Namni akkatti haasa'u hin beekne bar miidiyaa irratti ol hin ba'u. Dura lafatti namaa hojii haasa'u fixateetiin nama akkatti haasa'u laalee ol bee miidiyaa irraa lallaba. Ka akkatti haasa'u hin beekne akkamitti ol bee miidiyaa irratti haasa'u qaanyiidha bar. Waa'ee namaa haasa'uu dhiisi, waa'ee jaarsa jaartii haasa'uu dhiisi. Silaa akka keetii kun waa'ee jaarsa jaartii hin haasa'u, waa'ee shuqula namaa hin haasa'u. Tamaam. Teeta mana keessaa wal qixxeessi. San booda waa'ee miidiyaa irra beeka. Mush duniyaa tuttuquu dhiisi. Duniyaan mush akka keetii kanaa miti. Ka sirra namaa ka sirra dhiiraatu takka ol bee duniyaadhaaf jecha quudhee qilleensarra waan jenneen. Tamaam. Jaarsa kiyya kaati niin fuuse niin fuuse tusan meeshuma teetii yoo haa. Meeshaa garteemi meeshuma teeti yoo inni fuudhii teetiif fuudhe yoo intalti san na fuudhiidhaaf fuudhe innumaanuu meeshuma teessanii isinumaatutu olii gad oofaa meeshaa teessan isan sana isin hoggaa san dhugumaan dhiira yoo qaalii teessan godhee miciyoo tana fuudhuu dhiisi inni biratti dhiyaate ati dhugumaan dhiira Najjaash. Yoon odoo isaan ati walitti hin finne ani sirraa dalagee sin garsiisne ani duniyaa miti. An sirraa dalagee sin garsiifne ani duniyaa miti. Shuummoo maarreen nyaate odoo waan hin nyaanneef hin gubatin ati. Waan hin nyaanneef gubachuu jirta nagee. Akkatti haasa'uun bariiti. Akkatti dubbatan bari. San booda duniyaa jaarsa duniyaatiin irratti fuussaajii dubbadhu. Namni akkatti haasa'uuniif akkatti dubbatan bareeti san booda waan fe'e dhuzza. Dhiirti taakka balloo san faa garree akkatti haasa'uun beeti akkatti dubbatan beeti micoo irraa illee fuudhee haasa'uun irraa illee fuudhee tamaam akkasitti ol bee haasa'u isaa haasa'u. Ati akkatti dubbatanii bakka haasa'u yoo nan duniyaa irratti hin fuusine yoo nan duniyaa nama hin tumsiisne. Duniyaa nama tumsiistaa? Dhalaan ati duniyaa tumsiisuun eessarraa xalabatta dhiiroo? Eessarraa fidda? Duniyaan tumsiisettee dhalaa walitti qabachuu jirtaansa. Duniyaan nama sodaatu dhalaa mi dhiira walitti qabadhuu fidi mee? Dhalaa mitiiti dhiira walitti qabadhuu fidi. Ani takka sodaa namaan qabu ilma namaa ani abadan inuman sodaadhu kabajaan qabaaf malee. Rabbii tokkicha bichaan sodaadha. Si wambalattii kana dhiisi. Wambalattii tiyyaa si bira teessu sanii fi atummaanuu ani nama sodaa keessan qabumi mizaana keessan beekaa mizaana keessanitti deemaa. Namni mizaana fiitii hojii deemu wayya. Isin mizaana keessan dhiiftanii mizaana keessanii ala baatanii phiphiphip jettan. Namni kun nama akkamii? Namni hojii dubbachuu jirru kun nama akkamii? Namni taaddii keenyuuf kun eenyu? Eenyuuf taaddii goonaa? Duniyaan nama taaddii godhaniif yookaan haddadanii miti. Waan siin galinii jira malee. An nama taaddii godhanii miti. Siimi kan sii oliitu akkanatti takka duniyaa akkana fuula keessa ol godhatee hin laalle. Xiqishoo abbaa mana kiyyaatis jaarsa kiyyaa ilmaan kiyya ilmaan wajjirraa dhalee xiqishoo niin kabajaatutu na obsisu jira. Tamaam ani za'a 24 keessatti akkumaan siin jeessan ani nama baasee mana kanatti Viidiyoo irraa malee si garsiisuu si garsiisu tokko ijala dalagee yookaan Bikka inni jiru afmi haadha ilmaaniiti. Ilmaan kiyya kun ilmoon tiyya daa'ima ilmaan gad naqee dhiira jala hin deemu jeetiiniin xiqqishoo isin kabaju jira. Isin ammoo kabajaa wallaaltaniiti duniyaan kophaa isii sirraa lallabdiiti naman qabdu dhalaan tumsisnaa yaadajuu sammuu keessaa qabdaa? Yaa irruu waan siin galini jiraati waan akka sammuun teessee yaaddu san sammuu keessaa ifaqi. Sammuu keessaa ifaqi ati almuhim waan duniyaan godheettee yaadu jirtu kun sammuu keessaa ifaqi. Dhalaa ta waraabeessi 10 hin nyaanne fidi. Anummaan ati gartu tun ta ija sin mul'anne tun isinirraa dalaydee isin garsiisti. Ani yoon warafa sin laaqin Najjaash ani duniyaa miti. Micoo dhaamsaan sii dhaamuun qaba. Hedduu akkana phiiphii hin jiin. Jaarsa namaatiin fudhadheettee hedduu akkana hin jarjarin. Namni jaarsa jalaa fudhatan duniyaa miti. Si fakkaatte malee. Tamaam. Namni jaarsa jalaa fudhatan duniyaa miti mush an kiyya na jalaa fudhachuu dhiisi. Nama silaa jaarsi jaarsa jalaa fudhataniifu na sodaachu jiran ati nan beeytu. Ati nan beeytu waa'ee nan ta'e. Silaa waa'ee nan ta'e na beeyte qilleensa kana gubbaa niin fudhadhaani niin heerumaani aruuza ammatti ammaa asii godhu eenyu dhiiroo ka aruuza amma sii godhu kun. Ohoo way bareedina bilaash maa akkanatti if qisaafta intala heeruma feenaan si dhaabbannaan ka lafa jiru miliyaana ka itti dhaqee asirraa qabbaneessa. Miliyaana ka si fuudhuu fadhu. Jaarsa namaatiif ija baaftee akkanatti hin deemin. Abbaa ilmaaniitiif ija baaftee akkanatti hin deemin. Jaarsa namaatii namaan na dura qabaa rabbi si haa beeksisu. Tamaam waan siin galini jira malee namush duniyaan mush ka jaarsa sii irratti heerumanii akkanattuu ijaan hin laalan. Jaarsa kiyya akkattuu ijaan hin laaltu anaa jiru. Xiqqishoo waaniin sodaadhee fi waaniin qaanfadheen qaba. Haadha ilmaaniiti haati ilmaanii alam fifiidduutii kabajaanii xiqqishoo jaarsas kabajijeeti malee ani za'a 24 keessatti mana deebiseetiin isin warra akkanatti miidiyaa kana gubbaa lallabu manatti isin deebisa. Akka waan isin lallabdu waan lallabdan dhabdan. Tamaam. Takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya isinitti illee guddiseetiin jira. Dhalaan yamanni maraatteen sahaa. Jaarsa namaa malee ijaa gurra dhabdee akkuma waliin beeynu akkuma waliin agarru kana rabbi haa araaramuu fi Ta immoo jaarsa duniyaatiin fudhadha jettee sammuu keessaa qabdu if keessaa hiixu if keessaa haquu dadhabnaan si keessaa ni naqa. Takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota keenya haasawini keenya kaarraan tanaa kana fakkaata. Najjaash ani tarshadhee fiitiin jira Najjaash yoon irraa dalagee isin hin garsiisne ani duniyaa miti. Salaamtaan tiyya ta onnee irraa kaate bikka jirtutti isin haa salaamtochaa koomantii teessan koomantii gaarii jaalala teessan jaalala gaarii isin jaalatti duniyaan isin kabajii I love you yookaan isinin jaaladha bay bay nagayatti du'aayi nuu godhaa inshallah kammoo kana jala dalagu jiru kana najjaash irraa dalageetiin ammallee isin biraan gaya dhaadannoo inni naa dhaadate kana an hojiinin isiniin garsiisa nagetti naa turaan jedha.